إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة دلالة، وكل دلالة في النار. معاشر الإخوة والأخوات، أحييكم بتحية أهل الجنة، ألا وهي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ومن عجائب الدنيا والاغترار بالدنيا، دنيا ajaa'ibuma qabdi، أنك لن تأخذ من الدنيا إلا ما كتب لك منها. Duniyaa tanarraa waan Rabbi sii katabe malee hin argattu. Duniyaa tanarratti waan Rabbi azali sii katabe malee hin argattu. Gamana fiidee, mirga fiidee, bitaa fiidee. وإنما عليك السعي في الحلال وأكل الطيب. Wani nurra jiru duuba gartee halaal nyaachuu, halaal barbaaddachuu, وأكل الطيب, waan halaal nyaachuudha, haraam irraa fagaachuu. Akkuma gartee jaalli لكل مجتهد نصيب, nama tattaaffii waan takkarra tattaaffii godhe cufaaf qoodaatte nasiibaatte nasiiba gartee qaba. Namni lafaa ka'ee tattaaffii godhu waa dalagaa irrattis, barnoota irrattis, waan cufa irratti, bikka takka taa'uudhaan riskii sitti hin dhuftu. Mana keessa taa'uun barnoota gartee barattee wanni hin jettu. Kitaaba bantee jala deemtee maal jettee gamaa gamana fiidee akkaataatti waa barreessan barattee malee. والكل من الدنيا يصيب, namayyuu duniyaa irraa numa argata. فالدنيا للمؤمن وللكافر jaan. Duniyaan tun mu'minninis ni argata, kaafirillee ni argata. والمنافق, munaafiqni illee numa argata. ولو كانت تساوي عند الله جناح بعوضة ما سقى كافرا فيها شربة ماء. Osoo gartee duniyaan tun miizaana qabaattee Rabbi biratti hanga geblaa bookee takka, ما سقى كافرا, kaafira silaanoo baasu Rabbiin bishaan jechuu. إذن addunyaa akkuma hadiisa dhufe سجن المؤمن وجنة الكافر، وهي ملعونة, isiin tun abaaramtu, وملعون ما فيها, ka keessa jiru abaarama, إلا ذكر الله, nama salaatu, nama dhikrii godhu, nama Quraana qara'u yoo taate malee, nama diin barsiisu kabaratu, ومن والاه أو عالما أو متعلم, mana nama barsiisu ammaa nama baratu ulamaa irraa. وهذا شريعة الدين. Idan duuba gartee namni yeroo hedduu duniyaa tanarratti nama gartee isaa olii jala deema, nama isaa olii ilaala. Duniyaa irratti nama sii gadi ilaali. Amrii duniyaa Nama sii gadii laali. Duniyaa irratti amrii duniyaa irratti jechuudha. حث نبينا صلوات ربي وسلامه عليه الأمة على أنها لا تنتظر إلى الأعلى في الدنيا. Duniyaatti nama sii olii ilaalin, nama sii gadi ilaali, nama humaa hin qabne ilaali. Ati yoo gartee makiinaa qabaatte, ka gartee saayikila qabu laali, ka mootaraan deemu laali. Makiinaa bareedduu qabaatte, makiinaa ta'e doolaara gartee shantamii yoo doolaara 50,000 yoo bitatte, warra gartee doolaara miliyoonaa olitti if hin laalin. Isaan warra tanaa hin qabne eeggasii gad jiru laal. Tanaa hin qabne jira, yaa rabbi alhamdulillahi ji. Ofii kulli waan cufa irratti jechuudha. Waa'ee duniyaa irratti. Waa'ee akhiraatti immoo nama sii olii laalladhu. Kasirra imaanaan jabaa laalladhu, akkasaa ta'uuf tattaaffii godhi. Waan jee Rasuulli salawaatu rabbi islaamu alayhi: انظروا إلى من أسفل منكم. Aboo, nama isinii gadi ilaala. ولا تنظروا إلى من هو فوقكم. Nama isinii oli ilaalina. فهو أجدر أي أحق ألا تزدروا، يعني تحقروا tuffachuun mala نعمة الله عليكم. Qananii rabbiin tola isin irratti oole gartee akka garteen tuffanne. Nama sii gadi ilaali waa'ee duniyaa irratti, waa'ee akhiraa nama sii oli ilaali. وهكذا akkas واقعنا duuba بالعكس. Jireenyi keenya yeroo ammaan tanaa faallaa ka Rasuulli salawaatu rabbi islaamu alay waa'ee gartee duniyaa irratti nama gartee isinii olii ilaalinaa, nama isinii gadi ilaalaa. Duniyaa irratti qabeenya gartee mana maali, ati mana kiraa kafaltee jiraattaa, baatitti guyyuu ni kafaltaa firraa. Ka mana kiraa dhabee gartee homeless jaanii gartee warra mana hin qabne, warra bikka bulu hin qabne, karaarra bulu, barandaa namaa jala bulu laali. Biyya gurguddattee biyya hedduutti akkuma biyya teenyallee warri barandaa bulu jiru sanitti sigalee barandaa warri bulu ka jirutti, biyya gurguddattellee, biyya gartee ikonomii isii tokkoffaa, warri gartee barandaa bulu kaartoona irratti waa katabatee homeless jee gartee na gargaara jee, li'annahu afaaniin gartee tasaddaqu, aboo na sadaqadha, aboo na aboo rabbii jaanaa kanna, aboo ta rabbii jaa. Warri keenya biyya teenya takkas aboo ta rabbii na biran kutin, ta rabbii na biran kutin jaa. Biyya guddatteetti immoo afaaniin hin dubbatu, akka waan qaanyiiti. Kaartoonuma irra katabateeti kalaas, anii kun nama gartee mana hin qabne, mana hin qabu, na gargaaraa qofa gartee katabatee akkamatti kaartoonuma kana qabatee dhaabbata. Laalee kannaafi jechuudha. Keenya yoo akkasi katabatee hin beekan, akkas waywaatee gartee hanga ati dabruu gartee si kututti gartee waywaatee iyyee akkasi gartee sirraa fudhata, garaa si laaffisee. Amma si galtee dubbiin? Idan warri kun warra gartee jiruu isaanii badde duniyaa irratti. Ibaadaas dhiisee, salaataas dhiisee, wama kadhatanii deemee. Yoo nama salaatu taate, gizee imaamni assalaamu alaikum jeenni duruu baafatee gartee ol ka'ee yaa ta rabbii jee. Idan alfaqru miskiinummaan ta Rasuulli salawaatu rabbi islaamu alayhi irraa maganfate. Miskiinummaan maa nurraa achi hin deemne? San tooppiika biraati. Akka hapheen nu maxxanteedha gartee. Maaliif? Ta'aa hirriiba rafaa gartee miskiinummaa maachi hin deemneen waan silaa gartee riskii siyoonni godhaa diddee. Aya tanaaf nama gartee si olii yoo ati mana kiraa kafaluu dandeesse ka kafaluu hin dandeenye ka waa takka dhabee barandaa buluu jira lafa buluu jira cirracharra biyyeerra barandaa mana namaa jala bishaan itti naqanii ari'an sallaale yoo ati gartee mana jaarrattee qabaattee warra mana kiraa manni kiraa mataa uwwise laali warra si jalaa Yoo ati manni kee kilaasii lama qabaatte warra kilaasii ground plus 3 qabu faan laalin. Abadan isaan hin laalin. Hin laalin isaan warruma si gadii ilaali baa kiyya maaltu siin ga'e. Maaltu siin ga'e fi maraachini. Tanaaf unzuruu ilaa man asfala minkum. Aboo nama isinii gadi ilaala. Walaa tanzuruu ilaa man huwa fawqakum nama isinii olii gartee hin laalina. فهو أجدر ألا تزدروا ألا تزدروا يجو ألا تحقروا أكن تفن قرتي نعمة الله عليكم قنني قرتي وواقعنا يرون أما جرمو فالا حديث خنات haalli nuti keessa jirru faallaa hadiisa kanaati. Maareen akkana ta'e bara. Maareen akkana mana jaaree biyya alaa dhaqee gartee mana jaarte. Egaa anumaan goone Hai. Maal ta'uu feetere akkam ta'uu feete hiriyaan tiyya mana jaarte hiriyaan tiyya fuute hiriyaan tiyya akkana taate idhan hiriyaan ta'e hiriyaa ta'e yaa hiriyaa tiyya jechaan olini maan dalaganne ree Maa nama saamuu hin dhiifne? Maa hariiroo tee rabbii wajjin tolchine? Hiriyaan tee hariiroo rabbii wajji tolchiteeti dalagattee keessaa baate. Tokkoffaa dura gartee hariiroo tee rabbii wajji tolchi. Ni jechaan oolini. Idan faallaa nama sii olii laaluus dhiisi. Nama sii gadi ilaali. Galata miila tokkoo nama miila lama hin qabnee beekaadha. Galata miila tokkoo nama miila lama hin qabnee beeka. Way silaa gartee tokkuma naa kannee kan utaaluun koo lallasi galee uleedhaan gartee tokkoon ejjadhee uleedhaan gartee utaalaa silaa deemee jaa. Ka miila lama hin qabne tokko harkadhee jaa. Ka miila lama qabu waan biraa barbaada. Idan ولهذا يقول النبي صلى الله عليه وسلم لا لدن تغرتي يرو أمان تنا نما يغرتي نما إسا أولي لالودان waan inni argate irratti hisdii tanaaf yeroo hedduu qabeenya mana keetiitis garsiisuun ija namaatiif si saaxila haasida hedduu jira waan kana eeggadhaa dhiiroo Waa hedduuf si saaxila. Mana kee bareedina mana keetii garsiisuun ilmaan kee garsiisuun qabeenya gartee rabbiin sii godhe rabbuma keetitti gartee alhamdulillaahi jii lanna wanni tun gartee hizdii fiddi jibbaa guddoo fiddi akkuma rasuulli salawaatu rabbi islaamu alayhi jee يقول نبينا صلى الله عليه وسلم دب إليكم داء الأمم إيه دب بمعنى انتشر فتيه إليكم كما كيسا داء الأمم dhukkubni ummata isin duraa isin keessallee facee mee dhaggeeffadhu hadiisa kana dabba ilaykum daa'ul umami qablakum jechuudha ummata dhukkubni ummata isin duraa isin keessattis facee tokkoffaan alhasadu waanyoo haasida walbagyu jibbaa naam walbagdaa'u walidallanuu hiya alhaaliqatu haadduudha isiin tun waanyoo fi walbagdaa'u walidallanuu wal gartee jibba waa hedduu jala seenti hiya alhaaliqatu isiin tun haadduudha laa aquulu tahliqu shaara rifeensa haaddillee hin jau. Walaakin tahliqu diin, diin kana haaddee fixxe.